Yoyya harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan Biiftuu Faawundeeshin sagantaa bohaartii sammuuti. Sagantaa bohaartii sammuu keenya har'aatiin barataa baay'ee cimaa bara kana yuunivarsiitii irraa afaan Ingiliffaatiin eebbifame lalisaa abarraa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hanga xumura sagantaa keenyaatiitti turtii nu waliin taasisaa isiniin jenna. Ayya barataa keenya baga nagaa yaamicha keenya kabajjee dhufte. Isinis baga nagaa yaannoo affeertan asitti. Okay. Gamanumaan gama gaafiif deebii keenyaatti seenna. Afaan Ingiliffaa baay'ee dubbatta? Baay'ee malee so much. Okay. Egaa hoolaan maal jedhamte afaan Ingiliffaati? Sheep jedhamti. Sheep. Sheep. Baay'ee hoolaan dhaltuuf kormaanoo? Friendship. Friendship kan jedhan dhugaadha. Baay'ee dubbatta. Baay'ee malee. Egaa hoolaan dhaltuuf kormaan? Friendship. Hoolaan biyya alaa hoo? Scholarship. Scholarship jedhamti. Egaa daawwattoota keenya barataan keenya cimaan afaan Ingiliffaatiin eebbifame kana fakkaata. Hoolaan biyya keessaa sheep jedhamti. Dhaltuuf kormaan friendship. Hoolaan biyya alaa immoo scholarship jedhamti jechuun nu deebise barataan keenya cimaan lalisaa abarra baay'ee galatoome ulfaadhu jennaani sagantaa keenya kanarraa bohaartan barattan jennee yaannaa galatooma.